Siitkoomiin bubbee hirkoodhaa fi tiyyaa malee hin bareedu jedhanii dudubbachaa jiru jaallattoonni siitkoomii bubbeef hirkoo. Nagaan keenya kabajaa isiniif baay'atu akkam jirtu. Yeroo kana immoo dhimma namoota argamaa jiran kanaa irraa dubbachuuf dhufneerra. Egaa akkuma kanaan dura isiniif beeksisaa turre ijoolleen kun ijoollee qaxalee aartii Oromoo keessatti Waaqni kennaa godhee nuuf kennedha. Egaa ijoolleen kun maqaan isaanii Waaqoo Geetaachoo fi Eden Takkaalliny jedhamu. Diraamaa hirkoo keessatti immoo maqaa taatoo hirkoodhaa fi tiyyaa jedhamuun yeroo dheeraadhaaf nu bohaarsaa nu bashannansiisaa turani. Egaa yeroo ammaa kana immoo walii wajjin hojii hojjechaa hin jiran isarraa dubbanna jechuudha. Akkuma hundi keenya iyyuu beeknu kanaan dura yeroo isaan waliin hojjechaa turan akkaataa isaanitti nu bashannansiisanii fi nu bohaarsan hundumti keessan iyyuu siitkoomii hirkoo keessatti bareechitanii beektu. Dhugaadhumatti abbaa manaaf haadha manaa sirrii fakkaatu. Garuu immoo egaa yeroo ammaa kana hirkoon siitkoomii mataa isaa bubbee jedhee ofiin piroodakshinii mataa isaa jaankoo piroodakshiiniidhaan jalqabeetii adda ba'ee jira. Egaa tiyyaa yookaan Eden immoo siitkoomii hirkoo keessas akkasumas immoo bubbee keessas hin jirtu. Egaa asitti kan nutti qaawwe. Yeroo dur walii wajjin hirkoo keessa hojjetan dhugaadhumatti akkaataa isaanitti nu bashannansiisanii fi nu bohaarsan akka ajaa'ibaa ture. Amma garuu egaa hirkoonis qofaa isaatti bubbee yeroo jalqabutti egaa tiyyaan biraa dhabamuun dhugaadhumatti xiqqoo bubbeen haga barbaadamu akka bareedu egaa ta'aatii hin jiru jechuudha. Siitkoomii bubbee baay'ee namatti tolu kana biratti tiyyaan osoo jiraattee bifa akkamiin akka miidhaguu fi akka bareedu tilmaamtaniittu laata. Egaa isheen bubbee keessas hirkoo keessas dhibamuun ishee gaarii hin turre. Yeroo baay'ee dubbanneetii jirra. Siitkoomiin bubbees egaa utuu isheen jiraattee baay'ee miidhagaa baay'ee bareedaa aartii Oromoo keessatti waan bareedaa tokko walii wajjin hojjechuu danda'u ture. Garuu ammaa egaa sababa isheen hin jirreef haga duraa sana bareedaatii hin jiru. Akkasumas immoo hirkoonis egaa miidhagina isaa duraanii sanatu iddoo meeqatti qoodame. Akka aartii Oromootti osoo waliin taanee tokkummaadhaan hojii hojjennee hagam akka jaallatamnuu fi hagam akka hojii gaarii saba kanaaf hojjennu asirraa tilmaamnaa jechuudha. Iddoo garaa garaatti hojjechuurra iddoo tokkotti dhufanii hojjechuun miidhagina keenya akka ta'ee fi tokkummaa keenya akka mul'isullee gamanumaan isiniif ibsuu barbaanneetu. Kanaaf amma warri egaa bubbee hojjechaa jirtan adaraa keessan tiyyaa ofitti fudhadhaa isiniin jennee isiniif dhaamulufne. Hordoftoonni keenya baay'eenis tiyyaa hirkoon wal biratti baay'ee bareedu osoo waliin hojjetanii immoo baay'ee siitkoomii bareedaa hojjechuu danda'u waan gaarii tokko saba kanaaf hojjechuu danda'u jedhanii yaada kennaa turan waanta ta'eef warri bubbee jaarsummaan illee haa ta'u haala kamiinuu haa ta'u tiyyaa gara keessanitti fudhadhaa isiniin jenna. Sababiin immoo isiniifis gaariidha, aartii Oromoofis gaariidha. Namni dandeettii qabu namni waa hojjechuu danda'u yoo waliin ta'ee waa hojjete waan bareedaa tokko lafa kaa'uu danda'a waanta ta'eef adaraa keessan isiniin jenna jaarsummaa isinitti baanaa tiyyaa gara siitkoomii bubbeetti bifa danda'amaa ta'e nuu fudhadhaa isiniin jenna. Tiyyaan siitkoomii afaan Oromoo keessaa nama tasumaa dhibamuu hin qabnedha. Sababiin immoo miidhagina aartii Oromoo waan taateef waan isheen hojjettu waan isheen keessa jirtu baay'ee bareedaa keessattuu immoo hirkoo wajjin gaafa hojjetan dandeettiin isaanii bifa bareedaadhaan mul'ata waanta ta'eef adaraa keessan ofitti fudhadhaa. Siitkoomii bubbee kana booddee keessatti carraa hojjechuu kennaa fi isiniin jenna.
Yoo isheen hojjechuuf fedhan qabu jettellee adaraa keessan miidhagina aartii Oromoof jedhiitii gara hojii kanaatti nutti dabalami jedhaatii tumsa barbaachisaa isheef godhaatii bira dhaabadhaa gara keessanitti fudhadhaa isiniin jenna. Egaa akka irra deddeebinee isinitti himaa turree siitkoomii kana dura ture hirkoo keessatti egaa isaan lamaan main aaktarii Carraa walii wajjin hojjechuu osoo argatanii wanta ta'eef hagam akka ammas bareechanii hojjetan egaa kwaalitii olaanaadhaan piroodakshinii jaankootiin immoo egaa bifa bareedaadhaan hojjechuu akka danda'an tilmaamneeti jechuudha. Kanaaf egaa bifa danda'amaa ta'een akka isaan walii wajjin hojjetan akka isaan waliin piroodakshinii kana keessatti hirmaatan egaa haala mijeessaa namooti itti dhiyaatan illee bifa jaarsummaanis haa ta'u wanta kana furaatii walii wajjin hojjetanii hojii aartii Oromoo hamiidhagsanii waan bareedaa ta'e dhaloota kanaaf hojjetanii jenna. Egaa sababuma wal biratti jaallanneefidha namooti baay'eenis komentii waan godhaniif yaada kana finne namoonni jaroota kanatti dhiyaatan adaraa keessan walii wajjin akka isaan hojjetan godhaa isiniin jennaa baay'ee jaallanna wanta ta'eef hirkoo yookaan immoo Waaqoo Geetaachoo akkasumas Tiyyaa yookaan Eden Takkaalenyiin baay'ee isin jaallannaa nuuf jiraadha. Wal biratti baay'ee isin barbaannaa hojii aartii Oromoo akkasin walii wajjin hojjettan akkasin amma siitkoomii bubbee hojjetamaa jiru irratti waliin hirmaattan waan barbaanneef egaa akkaataa kanaan isiniif kaafne baay'ee isin jaallannaa baay'ee isin kabajnaa isin egaa kennaa Waaqayyo uummata kana badhaasedha wanta ta'eefi galatoomaa ammas hojjechaa kan turtaniifis egaa gara fuulduraattis immoo wanta sirrachuu qabu waliin sirreessaatii waliin itti fufaa isiniin jennaa baay'ee isin jaallanna jechuu barbaannaa kun egaa yaada namoota baay'eeti wanta ta'eef yaada namoota baay'ee kana fudhattanii akka hojiitti jijjiirtan immoo abdii qabnaa sinirraa eegnaa. Kun egaa miidiyaa keessan gonfoo miidiyaa kan isin yaadota garaa garaa odeessaalee egaa oduu qabatamaa biyya keessaa fi biyya alaa irraa argattanidha. Gaan gara fuulduraatti illee waan baay'ee karoorsinee jirra waan ta'eef subscribe godhaatiin nu hordofaa. Akkasumallee hiriyoota keessaniif qooduudhaan akka isaan nu hordofan nuuf affeeraa isiniin jenna. Baay'ee isin kabajnaa isin kennaa keenyadha. Egaa jajjabeessuu keessaniin akkasin nu bira dhaabbattanti kunoo har'a geenyerraa deemsi itti fufaa ammallee waan bareedaa waan haaraa hojii gurguddaadhaan dhufaatii jirra. Egaa gara fuulduraatti yoo Waaqayyo jedhee hojii gaariidhaan dhufna nusi isinaa eebbisu isin jaallannaa isin kabajnaa yeroo dansaa yeroo gaarii qabaadhaa isiniin jennaa galatoomaa.